Gutender Bani Awas Noromo, Achuchas Nota Angelat Kufusi, Mirga Walkitumasa Bafisab Lamota Bro Karabitin Nayani, Absaturiram, Kunimo Kabatamani Akasabatista Yakabiati, Arsa Gudan Kafalchisaturiram, Galata Kapsa Otauromo, Kerofi Karewanifi Sabaf Salamota Bron, Serni Awasa Beatif in Barbachisne, also in Jalan Gagifamiram, Obomidaksaka Badan, Jiramasakabiati at Argamini, Awasni Kenya Nagan Resa Kagisufin Kerofi, Karewanitamni Rajadum. Akuma Sabakenya Girl. Gavruma ke sabasuf lubusak ali oson sasatin aga kabate rasat be falmate sabasaka bachise be yesaka bachise kan eron ken darga ges ken humna jijirama tae yuma ke sabof biofi misomsuf tumsu qaba jijiram nikun qabenyan utubamu qaba dinagdedan utubamu qaba siyasa qofan toun qabu Ragota fi hawasa kabajayan resa arsa de ratar ganedu businessi tokuma kabajayan resa ratar game kana boda hujuan misoma fi kanem brorotin mulachuna kabarba chisusi rani jrum recha rekoji orum mako ipsachu fanu fi kanadura yimudu fature hala gari ture kambarana demu baye namati tola betani baye addayu nutole baye gamanni qabenyan utubamu qaba dinagdedan utubamu qaba siyasa qofan toun qabu tokkon tokkon nama eddo jrut misoma biyattitif daran hojjachu qaba cimu qaba tokkomu qaba tokkumman dinagde testo qaba akkabiyat yuma ke sabaw hundi keny aada keny tumsu misoma keny cimsu misomni keny bakanjiret aadan kun dubatte debtechu da kanaf misoma cimsu fi yuma ke sabaw murte sawantef dargaggees keny of jijiru ke sat yuma ke sabaw ke sat mati ofif biyaf free busu ke sat gehe olana wankabuf kanarratti cibee tokkome itti deemu qabaan jedhun qaba. Fuuldurratti siyaasni keenya egeree dhalootaaf hin jecha dhimmoota siyaasaa qofarratti xiyyeeffachuu dhiise ogummaa Oromoo waantota cibsan irratti waliin hojjechuu qabuus himanii jiru. Daandiin milkii nageenyaa fi misoomaan eegalames itti fufuu qabaa dubbatu. Dargaggeessi hundi isaaniituyyuu hojiin tokkummaarra hojjetamaarra hojii haqa qabeessaa hojii namatti tolu hojii mootummaan diriirsee baase hojii ila gahaa ta'e baay'ee itti gammanne. Finfinnee keessattis asittis warroonni qaama seeraa hundinuuyyuu karaa namatti toluun hojjetaaran. Nagaa hawaayyu haaluma kanaan dammoo ittaaniitiin Oromoon fuulduratti akka aadaa ofii cimsatu qabuu fi seeraa fi duudhaa ofii ufumaa fi maatii ofiitti akka ufumaa of eegan jechuudha. Haaluma kanaa of akka of eegan taasisuudha. Kana gochuun koo dammoo isaanitti himuu sun ta'in isaanuu mataa ofii eeggatanii isaanii haa itti ilaallatanii jechuudha. Manguddoo qofaa goobaan kabajaayyaan reessa arsa irratti arganne dubbisne hawaasni keenya mirga dhalootaan boruufiin tokkummaa hamma argameen caalatti cimsuu akka qabus imaanaa jedhu. Wal jaalannee wal jibbaa dhiifnee akkuma rabbi guddina nuu kenne kanaan misoomuu qabna uf jijjiiruu qabna. Irreecha yoo dhufan wallaanillee koo dhabe araaramee dhufa. Akkuma uffata adii uffanne kana qoshaashaa nu keessa jiru uf xarannee uf qulqulleessinee bara 2017 kana. Barabichaa jijjiiruu utuu hin taane nullee jijjiiramuu qabna. Misoomatti bobba'uu qabna. Diinagdee keenya qabachuu qabna. Hiyyummaa keessa bahuu qabna.